Kabajamtoota daawwattoota keenya nagaan waaqayyoo isiniif haa ta'u akkam jirtu bakka jirtan hundumatti nagaan keenya sina qaqqabu sagantaa maaddii maatii qabannee isiniif dhiyaanneerra sagantaa maaddii maatii qabatee kan isiniif dhiyaate ana qabbanii hundeessaatiif Ingidaa Firrisaati. Daawwattoota keenya anis irra deebi'een nagaa isin gaafadha sagantaa maaddii maatii gaa sa'aatii makanatti roondaa kan isiniif dhiyaataa turedha sagantaa raas qabannee isiniif dhiyaanneerra. Hojjetooti stuudiyoo keessa jiranis nu wajjiniin jiru hamma xumura sagantaa kanaatti immoo nu waliin akka turtan irra deebinee isin afeerra. Tole egaa daawwattoota keenya sagantaa kanatti guddaa akka gammaddan abdachaa walitti fufiinsa barumsaa qabannee isiniif dhiyaachaa jirra. Akkuma torbanoota hedduu ilaalaa jirru akkamitti akka sagalee waaqayyootti ijoollee keenya guddisuu dandeenya isa jedhu ilaalaa jirra. Har'as isa torbee darbee irratti dhaabnee kaasnee itti fufnaa nu hordofaas ni jenna. Egaa torban darbee kan akkaataatti yaada waaqayyoo keessatti ijoollee maatiin guddisuu danda'an gorsaaf maatiidhaaf waan ta'u qabxii tokko tokko kaafnee waliin haasa'aa turre. Qabxii sadii haasofnee afuraffaa jalqabneetu utuu hin xumurinitu gargar baanee isa wal qabsiisuudhaaf jecha jechuudha. Maatiin jalqaba warra ijoollee waaqayyo harkaa simateedha bakka ta'ee fi itti gaafatamummaa guddaa qabu. Lafarrattis immoo ijoollee nama guddatanitti taanaan kan isaan qaban maatiidhuma. Kanaafiyyuu maatiin maatii ta'uu qabu, maatiin warra ta'uu qabu, kan ijoolleen kunaaf ho'an ta'uu qabu. Ijoolleenis immoo kan irratti irkatan qaba kan jedhan akka isaan keessaanitti kana qabaatan gochuu qabu jenneeti kan yeroo darbe kaafne. Itti dabalees immoo ijoolleen kun dargaggaas deemu guddataas deemu bakka ta'ee fi wanta xiqqoo kaafne itti gaafatamummaan akka isaan fudhataa deeman ofii isaaniitiif waan hunda fakkeenyaaf ammoodhumaatti midhaan afaan kaa'aa deemna yoo ta'e ijoolleen ofiin afaan kaa'achuun baran bakka ta'eef xiqqoo kaafne akka isaan midhaan ofiin nyaachuu danda'an itti gaafatamummaa dura kaa'anii fi ofiin nyaachuu danda'uuti kaafne akka isaan deemuuf ka'anis yeroo darbe ilaallee turre. Meeqa qabxii sattaan uummati immoo karaa keessa nu yaadachiisiiti. Inni gara biraan immoo irratti nuti dhaabne hojjetoota cimoo akka ta'an yookiin akka ta'uu qaban barsiisuutu nurra jiraata. Maanni hojii shaakalaa akka isaan guddatan itti gaafatamummaatti aanee wal qabayyuu jedhee yaada kun yoo hojjetoota gaarii akka isaan ta'an barsiisne bor akka isaan of danda'an goonaa jechuudha. Maxxantuu ta'anii hirkattuu ta'anii akka isaanii nafni goona jechuudha. Yeroo baay'ee rakkina guddaatu jira yoo ilaalle fakkeenya guddaa kan nuuf ta'uu danda'u seera uumamaatii kaasnee yoo ilaalle waaqayyo gooftaan fakkeenya gaarii nuu ta'a. Maaliif waaqayyo guyyaa torbanuu walitti aansee maal godhe guyyaa ja'anuu hin hojjeteedha. Guyyaa ja'a erga hojjetee booddee guyyaa torbaffaa irratti boqote jedhanna. Kanaaf deebi'ee immoo sagalee waaqayyoo irraas namni hin hojjenne hin nyaatineedha. Namni hin hojjenne hin nyaatin jedha gatii ta'ee fi isa kana yoon barsiisuu qabnaa xinnoodhaa kaane yeroo isaan xinnoo jedhan maaliif takka guddannaan duddiyyuu gadi jechuu hin danda'u jechuudha. Kanaaf torban darbe kana tuttuqnee turre har'as asumarraa kaanii itti fufne jechuudha. Nigaan xumurree torban darbe kana jalqabnee turre daawwattoota keenya warra nu daawwachaa jirtan akka wal qabsiisuuf kana keessa deebine luqqisa kitaaba qulqulluu keessaa fakkeenya boqonnaa 24 lakkoofsa 34 torbee darbe dubbisnee turre ammas irra deebinee isuma dubbisnee isaa wal qabata bakka ta'eef kanaan deemna. Nan dubbisa. Ani maasii nama dhibaa keessa iddoo dhaabaa wayinii nama qalbii hin qabne keessas nan adeeme kunoo qoraattiin iddoo hundumaatti hin biqilee aramaan irra hin garagale dallaan dhagaa isaas hin jijjigee jedha. Maasii nama dhibaa jedha. Tasalonqee lamaffaa boqonnaa 3:15 irrattis haaluma kanaan kan wal qabatutu argan. Torban darbe kan kaasne keessaa mata dureen keenya akka walii galaayyuu lammii gaarii akka yaada waaqayyootti ijoollota bor egereen isaanii ture gaarii maatiin guddisuuf maal beekuu qabu kan jedhudha. Kanaaf kan beekuu qaban keessaa qabxiin afuraffaan nu irratti dhaabne ijoollota hojjetoo cimoo akka isaan gara fuulduraatti ta'anii fi maatiin kana hubachiisuu yookiin immoo barsiisuu qabu jenneeti.
barsiisa afaanii duwwaatu hin ta'in egaa hojiin illee barsiisuu qabu jenneeti. Kanaaf ijoolleen hin dhalatu harka hammannaa haadhaa keessatti xiqqummaa ka'anii taa'u jira, daa'imuu jira, daaddeedhaan deemuu jira, miila fuuchuu jira, sabooddee olii gad deemuu jira, ergaa shishifii ergamuu jira, ergaa shishifii irraa ka'ee hojii warra gargaaruu jira. Kana keessatti illee yenna nuyi kanan goone ijoolleen eessattiyyuu waa hin baran. Maaliif dubbii waaqayyoo irra deddeebinee kan nu daawwattoota keenyaaf jechaa turre ijoollota xinnummaatti waan isaan godhan yenna itti manii hamma umurii isaanii fetti achirraa mixxiqan jedha kitaaba qulqulluun. Kanaafiyyuu ijoollummaa kaaneeti hamma dhumaatti ijoolleen tokko tokko kan isaanii warra irratti hirkattooma ta'anii hafanii fi hojiin barsiisanii dhimma ittiin qabanii yoo dhibaayina barsiisu dhibaayinni immoo akka sagalee waaqoon malaaletti cubbuudha. Maasii nama dhibaa keessa haruun darbee dallaan isaa diigameera, qoraattiin itti ijaareera, aramaan irra galagaleera jedha sagalee waaqayyoo baay'ee namatti tola kutaan sun. Kanaafiyyuu ijoolloti bor lammii gaarii kan ta'an yaada waaqayyoo yeroo jennis yaada waaqayyoo biyya lafaarra jirutti otuun dhibaayin hojjennee dafqa keenyaanii buluudha waa waaqayyoo nuu kennedha. Yoo hin hojjenna taane ijoollee keenyaaf hin hojjenna yoo taane biyya keenyaaf hin hojjenna yoo taane naannoo keenyaaf jijjiirama fiduu hin dandeenya. Kanaafiyyuu kana kan nu yeroo darbe kaafne jechuudha. Har'as haaluma hojii kana waan tokko tokkotti fuunee ilaallaa jechuudha. Akkuma jette gaani maanni baay'ee isa kana warri irratti hojjechuu qabu jechuudha. Irratti hin hojjenne taanaani ijoollee kana ba'aa goona jechuudha. Maatii irratti ba'aa ta'u biyya irratti illee ba'aa ta'u jechuudha. Kanaaf ijoolleen maxxantummaa bartee guddattee ammuma nama guddaa ta'aniyyuu keessaan ba'u. Nama harkaa eegu waan malee namarraa eegu hojjetanii utuma hojjechuu danda'anii hojii hin jaallatan jechuudha. Kanaaf yoo xinnummaadhaa ka'anii garuu jaalala hojii keessa isaanii ka'anii ijoolleen gattaa'uyyuu hin jaallatan. Hin hojjetu, samana keessaan hojjetu, ofiillee akkatti qarshii argatanillee hin yaalu jechuudha. Kanaaf badiin warruma bira jiran jedhan. Badiin numa bira jira jechuudha. Yoo ijoollee keenya barsiisne nuufis bu'aadha, waldaa kiristaanaafis bu'aadha, biyyaafis bu'aa ta'u jechuudha. Maxxantuun ta'an jechuudha. Yeroo baay'ee ijoolleen gaafa maxxantuu ta'anii harkuma namaa eegu, harka namaa eegan yeroo dhaban gara maalitti adeemu jechuudha. Gara hannaatti illee lixu jechuudha. Gara hannaatti lixanii ijoollee kanallee amalan taane akka isaanii baasan goona jechuudha. Kanaaf warri illee ammaa kaasnee ijoollee xixinnoo qabaanne illee xinnoo dhannee tuffachuu dhiisnee waama shishifirraa kaasnee barsiisutu nurra jiraata jechuun barbaada. Egaa tokko immoo biyyaafis ta'u maatiifis ta'u isa duwwaa darbee ijoolleen hojii barsiifne matuma isaaniitiif boruuf danda'anii. Egaa biyya keenya taanaan malee biyyooti baay'ee guddatan ijoolleen tokko waggaa 18 ga'anii booddee ofiin of danda'anii of jiraachisu ofiin nama ga'eessachuudha. Akkuma seerri biyya keenyaas 18 ol miti. Heerumuun 18 ol, fuudhuun 18 ol, dhugaa ba'umsaallee 18 ol waan baay'ee jira. 18 isaan ofiin of dandeessanii tokko isaan ofiin jiraatan godhu. Nuyi ijoolleen keenya waggaa 30 ga'anii, 40 ga'anii, 25, 26 ga'anii warruma kan eeggatan baay'eetu jira. Maaliif akka sida jette warri karaa adda addaatiinitu badii keessa galu. Yeroo tokko tokko akkas jedhu nan dhaga'aman ijoollee ijoollummaa yenna horii argachuu barsiisanii ijoolleen hin baduu jedhu. Dhugaa isaa dubbachuuf immoo ijoollee waan ta'u galii hin qabnes badanii mi'a mana haatanii waan adda hin godhan meeqa jira. Kanaaf hojiin waaqayyo kan nuu kennedha. Dhibaayinni cubbuudha. Waaqayyo akka nu hojjennu barbaadna bakka ta'eef ijoollee hojii yoo barsiifne amma yeroo baay'ee hojii yeroo jennu nagada yookiin immoo qonna duwwaa jechuu miti. Manuma keessaallee ijoollee dhiiraatu ijoollee durbaatu akkaataatti ittoo tolchan barsiifna irraa kan hafe ijoollee dhiiraa akkaataatti ittoo tolchan barsiifna. Dandoo gureen ta'e gaan beeku. Akkasii bakka baay'ee akkasii. Darbeeti. Dhiirri maal hojii hojjetaa maal hojii maal ta'a yookiin immoo kan durbaa kan dhiiraa inni adda baafna jechuudha.
Kanaafi hojii walitti qabneedhuma hojii hundanna barsiifne bor ijoolleen kun hojiinis ta'u yeroo nurraa sokkanii bilcheeffatanii buluuti gara fuulduraatti immoo biyyi keenya guddataa deemti bakka ta'ee fi namni ofii isaatiin bilcheeffatee bula malee nama qacaratee maal jedhee inni jedhu ulfaataa ta'eera warra qacarachuu danda'anitti iyyuu. Kanaaf ijoollee baay'ee nama rodee keessumaa baadiyyaa dhufanii magaalaa yoo hin barumsa deeman in rakkatu. Namni ittoo toshuuf hin jiru, namni maal gochuu hin jiru, alaa nyaachuuf qarshii guddaadha. Warri garuu xiqqoo ka'anii ittoo tolchuu, shunkurtii muruu, mana keessaa qodaa qulqulleessuu, uffata miiccuu, qixxaa qixxawuu, buddeen tolchuu, daabboo tolchuu, waanumallee ka'anii barsiisanii ijoolleen kun boru dhaqanii inni jireenyatti galan illee haadha manaa kan gargaaran, ofii isaaniitis kan jiraatan, jiraachuu hin danda'u eessatti biyya kamiyyuu jiraatan iyyuu dhaqanii hin godhu. Kanaafin maal jechuu barbaadanii hojii yoo barsiifne ijoolleedhuma sana deebi'ee bu'aa ta'aafi. Kanaafi akka yaada waaqayyootti guddisuu keessaa tokko hojii barsiisuudha isa jedhu itti dabaluu yaade. Yaada gaariidha. Maatiin galateeffaman baay'eetu jiru. Maatiin ijoollee dhiiraaf shamarranii nuti addan baasinu walqixa barsiisanii darbanii illee dhaqanii haadha manaadhaaf ijoollee isaaniif bu'aa kan ta'an jiru. Kanaafi ammas taanaanii warri atuu kanarratti xiyyeeffannoo kennine baay'ee gaariidhaan jedha. Maaliif ijoollee dhibaa'ummaa barsiisuurra akka isaan hojjetan hojii barsiisuun baay'ee gaariidha. Xinnoomaa kaasnee akkuma jettee kaalsiima isaanii illee tuu miiccachuu baranii ijoollee baay'ee bishaanillee lafa taa'anii ka'an hojjettuun bishaan achitti geessuuf bishaan illee ka'anii fudhatan. Inni kun ijoollee makeenya bal'eessaa jirra jechuudha. Ijoollee makeenya dhibaa'ummaa barsiisaa jirra jechuudha. Isa kanaaf borii isaaniitiif illee yaaduun nurra jiraata jechuudha. Ijoolleen kun har'an dhibaan jechuun bor mana isaaniittis dhaqanii dhibaa'oo ta'u jechuudha. Jireenyuma fuuldura isaaniitiif illee jiraachuu hin danda'an jechuudha. Isa kana xiyyeeffannoo gochuun baay'ee barbaachisaadha jechuun barbaada. Nigaanis warra maatiitiifan dhaamsa qaba. Yeroo tokko tokko dhagaaman dhageenyas mucaan koo beekeellee kaalsii miiccatu waan tokko jedhanii warra haasa'an jiru. Wanta akkasii kun ammoo waan nama gammachiisu miti waan nama gaddisiisudha. Horiis qabaadhaa, hojjetoota 4-5 of jalaa qabaadhaa. Ijoollee keessan lafa isaan ta'anitti waan hundumaa inni ittiin ga'uuf dandeessan illee bor ijoolleen keenya lafa isaan ga'an hin beeknu bakka ta'ee fi ijoollee keenya hojii dhaalchisuunis hojii barsiisuunis baay'ee gaariidha bakka ta'ee fi yaada waaqayyooti malee cubbuus miti bakka ta'ee fi kan akka gootanii jaalala waaqayyootiin isin gaafanna gorsa kana isin ilaalla baay'ee maatiitti dubbachaa jirra bakka ta'eef jechuudha. Baay'ee karaa akkasii qees bal'inaa waaqayyo isaan eebbisu. Baay'ee nu babal'ina baay'ee barsiisu. Yeroo tokko waldaatti obboleettiin koo waggaa dheeraa as turte hojii dhabdee waldaadhaan Inxooxxoo itti gaaf tokko achi warri asitti waldaa keessaa boossu hojii godaa dhiistee dhuftee si as teessuudhaan jedhamettee aartee haasofti turte. Garuu yeroo ilaalanii godaa buna aramuu dhiistanii godaa buna qotuu dhiistanii buna in argama lafa kutaa biyyaati jechuudha. Hojii achitti dhiistanii dhuftanii asitti teessanii boossu nuun jedhaneettee haasofti turteen dhagee. Hojii baay'eetu jira mala. Hojii baay'eetu jira tuun hojjenna jennee isa kana immoo godaa kaasnee warri hin barsiisne taanaan ijoolleen lafa fidanii qaban jechuudha. Isa kananii jechuu barbaade. Ammas ijoolleen hin ajajamanii hin hojjetanii ijoolleen bara kanaa hojiin jaallatan jedhama. Nu hin barsiisne taanaan dhuguma argineerra hin jaallatu ijoolleen hin jaallatu barsiisnaanii hinuma ajajamuu aluma tokko tokko ijoolleedhuma hadheessuu ta'a malee ijoolleen bara kanaa hojiin jaallatan jedhamee walumatti qaba. Nu hin barsiisne taanaan ijoolleen hojii inuma jaallatu jechuun barbaadeen. Egaa gammana jenneeti qabxiin ittaanutti hin darbine gaarii natti fakkaata. Egaanii warra ta'uufiin gaariidha. Ijoolleen akka isaanii itti gaafatamummaa fudhataa deeman barsiisuun nurraa jiraata. Hojiis akka isaan jaallatan hojjetaa cimoo akka ta'an
Maali hawwiin keenya hundumtuu dhalootitti taanu hojiin nama akka guddatu barbaanna bakka ta'ee fi manaa kaanii kana goone kana gochuu qabanneerraa egaa qabxii ittaanu har'as immoo kan nuyi irratti dubbannu ijoollee akka yaada waaqayyootti guddisuudhaaf yoo feene ijoollee eebbifamoo biyyaaf maatiif warraaf lammii isaaniitiif ta'an ofii isaaniitiif ta'an arguu yoo barbaanne immoo qabxiin ittaanu kan nuyi dubbannu hiriyaa attamittiin akka isaan filatan gorsuudha. Warra kanarraa eegama. Hiriyaa yeroo jennu gaama hiriyaa isa fuudhaaf heerumaa inni jedhu yeroo isaatti dhufannis gaariidha. Hiriyaadhuma ittiin wajjin ba'anii galan, wajjin taphatan, wajjin mana barumsaa dhaqan, mana barumsaa keessa wajjin oolan, qayyabannaa ta'e wajjin qayyabatan, waan hundumaa michuu isaanii wajjin ba'ee galu hidhata jechuudha. Kana akkaataa isaan itti filatan maatiin gorsu isaan irra jiraata jechuudha. Kana kan qabxiin nuyi itti aansine immoo ilaallu. Sirrii dhagaa inni kun ilaa jireenya namaa keessatti baay'ee murteessaadha. Hiriyaan ni jedhu kun akkuma teette hiriyaa gaa'ilaa filachuun yeroo darbe dargaggoota barsiisnee turre. Amma inni nu haasa'aa jirru hiriyaasa kan gaa'ilaa miti. Hiriyaadhuma wajjin oollu. Hiriyaan nuyi wajjin oollu maal fakkaata? Kanaafi warri murteessoodha jechuudha. Warri ijoollee gorsuutu irra jiraata, barsiisuutu irra jiraata. Hiriyaan taane akka hin qabanneef maal jedha macaafa keessa eeyyee istii nu dubbisi. Qorontos isa duraa boqonnaa 15:33 irraa sagalee waaqayyoo sirriitti dubbata. Hin gowwoominaa jedha. Hiriyaa gadheen amala gaarii in mancaasa jedha. Eeyyee kanuma jechuuf ture hiriyaa gadheen amala gaarii mancaasa jechuun hin balleessa jechuudha. Namoota hiriyaadhaan badan hedduu beekna nuyi. Ijoollota hiriyaadhaan badanii hedduu beekna. Innaa hiriyaan gaariin akkuma hiriyaa bade deebisuu danda'u hiriyaa gadheen immoo hiriyaa amala gaarii qabu balleessuu danda'a jechuudha. Iddoon taane geessuudhaan haasaan taane taphan taane wajjin taphachuudhaan deebi'anii immoo shaakalan taane keessa galchuudhaan ijoolleen wal mancaasu jechuudha. Hiriyaa gadheen amala gaarii mancaasa jedha. Wangeelli keenya guutuudha bakka waanuma hundumaa of keessaa qaba jechuudha. Hin dubbisanna taanaan akkamitti akka ijoollee keenya guddisu akkamitti illee hiriyaa ijoollee keenyaa filuu akka yoo madhan illee filuu fi baannee eenyu hiriyaan kee jennee ordofuutu nurra jiraata jechuudha. Hiriyaa ijoollee keenya hin beekne taanaan ijoolleen keenya eessa akka oolan, ijoolleen keenya maal gochaa akka oolan, ijoolleen keenya maal balleessaa akka oolan, barachaa oolan moo mana barumsaa oolan moo bakkee keessa oolan isa jedhu hin hordofne taanaan ammayyuu baay'ee balleessaa jirra jechuudha ijoollee keenya. Kanaaf hiriyaan murteessaadha jechuudha. Akkuma hiriyaa gadheen jiru immoo hiriyaa gaariinis jira jechuudha. Hiriyaa gaarii filachuudha. Hiriyaa gadhee irraa maquun namarra jiraata jechuudha. Ijoolleen amala gadhee qaban akkuma jiranii ijoolleen amala gaarii qabanis jiru jechuudha. Ilaallee filachuun kan keenya jechuudha. Maaliif boriin keenya kan banneef. Anna yaadadha. An mucaa dhumaati mana keenyaa obboleessi koo mana keenyaa nama lammataa ture. Inni dhiiraa jechuudha. Durbiyaan gafaa inni taanu dhiira. Gaafa armeen kun natti manii ani baay'ee iyyuu hin beeku xinnoo jaantaree. Gaafa nutti manii mucaa amala gaarii qabu hiriyooti. Ijoolleen baay'ee sossooressa ta'antu turan safaricha keessa isaan fuudhanii akka balleessan. Inni isaallee gaariin taane obboleessi koo sun baay'ee gaddaan dubbadha. Namootaaf barumsa ta'a jedheetan. Hiriyaatu balleesseedhan. Hiriyaan shaakalan taane keessa galchanii waan baay'ee barsiisanii isa booddee deebi'uu hin dandeenye dhummisaallee hin bade. Kanaaf dhummi ijoollee keenya akka hin banne warri har'a tarkaanfii fudhachuun nurra raata. Eenyu wajjin oolti mucaan koo? Eenyu wajjin oola mucaan koo inni amala akkamii nama qabu wajjin oole inni ijoollee keenya duukaa bu'uun murteessaadha jechuudha. Kana immoo warratu raawwachuu qaba jechuudha. Kana ijoollee amala hin taane qabanii wajjin gaafa walitti dhufeenya isaan godhatanii deebi'ii mucaa koo
Hiriyaa akkasiirraa deebi'ennee jaalalaan qabnee gorsuutu nurra jiraata jechuudha. Waaqayyo nu haa gargaaru. Ni gabaa isa jetteetta. Hiriyaa yeroo jennu ammayyuu kan isaan beekuu qabanii dhugaasaa fudhachuu qabu maatiin jedhee yaada. Ijoolleen amma ijoollummaa kaanii amma mana barumsaa dhaqanitti baay'ee isaa kan isaan turan mana keessaa warrumaa wajjin obbolaa wajjin. Kanaaf waan guddaa achitti eega barsiisanii booddee ijoolleen mana barumsaa dhaquu jalqabanii kaanaan garuu harka caalaa kan isaan oolan warrarraa adda. Ganama bahu guyyaa guutuu achi oolanii galgala galuu galgala warraa wajjin xiqqoo turanii rafanii ganama deemuudhaaf. Kanaafiyyuu ijoolleen warrarraa hin baratti. Warraroo jennu abbaarraa hin baratu, haadharraa hin baratu, obbolootaarraa hin baratu. Isarraa darbee immoo saayinsii isaas taanaan jechuudha. Ijoolleen maddi barumsa isaanii kan isaan baratanii naannoo irraati. Naannoo yeroo jennu gaamma nama guddaarraa biti. Akkuma umurii isaaniitti gita isaanii irraatu baratu ijoolleen. Maal baratu? Taphan baratu, haala jireenyaan baratu, barumsa adda addaan baratu, oguma adda addaa walirraan baratu, waan gaariis hin baratu, waan gaarii hin taanes hin baratu. Kanaafiyyuu xiyyeeffannaa itti kennuun baay'ee murteessaadha. Hiriyaa jennee yeroo dabarru baay'ee akka dhiibbaa ijoollee irratti hiriyaan fiduu hin danda'u isa jedhu maatiin dura hubachuu qabuu danda'u. Warra kaan amma dhimma ittiin qabani. Kun hiriyaa mucaa kootiitti ijoollee mucaa koo wajjin taphatee bahee galaa taphattee baatee galtii jedhanii yoo ta'u hiriyaa 4-5 jedhu malee haala mucaa isaanii hidhata isaanii hin beekan. Kanaafiyyuu hiriyaa gaarii akka isaan filatan gorsuu yeroo jennu amala isaan mana keessatti warri barsiisaa turan, gorsaa turan, karaa waaqa warri deebisaa turan hiriyaa kamiin iyyuu dhaqanii mana barumsaatti arguu danda'u bakka ta'ee fi ijoolleen kun ofiin of danda'anii isa hamaa ta'uuf isa gaarii isa hamaadhaaf isa gaarii akka isaan adda baasanii dhaabatanii hiriyaa isaanii ilaalan gochuudha gaheen warraa jedhee yaadan. Kanaafiyyuu bifa lamaan akkuma sila jettee ilaalla. Hiriyaan dhiibbaa gaarii namarraan gahu jira. Hiriyaan dhiibbaa gaarii hin taane namarraan gahu jira. Kana kitaaba qulqulluu keessaa illee bakka baay'ee baasuu hin dandeenye. Eeguma dargaggoomanii ijoollee yoo isaan Israa'el bakka lamatti hiramuudhaaf warri sababa ta'an. Ilmaan Solomoon isaan mootummaan abbaa isaanii qabachuuf jedhanii warri jaarsoliin hin gaafatani. Sii bitamnaa, sumatu mootiin irratti ta'a. Abbaan kee nutti cimsee ture bittaa. Ati nuu laaffisii jedhaniin. Inni dhaggeeffate kan jaarsolii. Isa booddee hiriyoota isaa walitti qabeetu akkasii amma akkanaan jedhanii uummati kun na gaafatanii maanni bittaa nuu laaffis jedhanii. Maal jettu sin immoo innaanii warri gorsan sun hiriyoota gaariin turre hiriyoota hamaa turan gorsan nama hin turu akka jedhi ittimi abbaan koo qacceenoo sin garafen immoo sibiilaan akka sin garafuuti moggeen koo kuni qubi koo moggeen kuni mudhii abbaa koo caalaa furdata jedhi ittimi akka jechuun jechuudha hamama akka inni bittaatti cimsuu barbaade amma nama adda baasee hubatuuf gurbaan sun utuu sirii hubateera ta'eeti noo kanan godhu ani gorsa warra sirriin isa sana attamittiinitu qubi abbaa kootii qubi koo moggee mudhii abbaa koorraa ulfaata dheettima jedhee adda baasuu qaba ture. Garuu hiriyoota hamoo dhiibbaa hamaarraan ga'e kanaanitu dhiibameetu dhaqeettime jennaan kutaa sana keessaa bal'aadha seenaadha bakka ta'ee fi yaa Israa'el gara Daawit sirraa maal qabnaa? Yaa Israa'el gara godoo keetti jedhanii mootummaan tokko bakka lamatti adda ba'e kitaaba qulqulluurra. Sababii gorsitoota hiriyaa hamootiin jechuudha. Kanaafiyyuu hiriyaa yeroo jennu salphaatti ilaallee kan darbinu utuu hin ta'in siiriyeesilii warri ilaalanii yoo immoo xiyyeeffannaa siriin ilaalanii yenna ijoolleen kun taphatan illee ilaalanii mucaan kun garmalee si balleessaa jira. Kanaafiyyuu yeroo wajjin taphattu yaada akkas inni jedhu duukan bu'in hi'ii jedhi. Gaaddidduu saajala lixini. Yoo gaarii godhate immoo mucaan kun gaariidha hidhata kee turu gaarii tolfadhu. Waan gaarii si gorsaa laaleera waan gaarii sitti hima gara gaariitti si bobbaasa jennee ijoollee keenya mentor gochuudha yookiin immoo ijoollee keenya kallattiitti argisiisuudha. Garaa guddataa jiru bakka ta'eef jechuudha. Lammaffaa mucaa kana wajjin miila fuutee hin deemin yoo mala tokko sababa isaatti himanii maaliif akka ta'e itti himanii maaliif yoo ijoolleen jaallee qaba fanachi addeeftee mura gaafatta
sitti beera lammaffaa wajjin baate wajjin galtee jennaan jedhu kun amma gorsa gaarii miti mucaan kun utuu hin turin borii dhokatee dhaqee wajjin haasa'uu qaba. Immoo hin dhiisu isarra akka sida jette jaalalaan teessifnee mucaa koo akkas akkasii inni jennee karaarra buusuudha kallattii itti argisuudha daayirekshin kennuudha ijoolleedhaan wajjin akka godhan hiriyaan 2 3 4 5 ta'uu danda'a. Bakka ta'eef gorsa hamaa warra si gorsan karaa nu barsiifne irraa kan si deebisan karaa waaqayyoo sii kenne irraa kan booddeetti si deebisan guddina kee boriirratti rakkina si bakka ta'eef tole hin jedhin wajjin hidhatin jedhaniiti gorsuu qabu. Kana hiriyaa yeroo jennu jechuudha. Dhuguma maaliif baay'ee balaa guddaa of keessaa qaba. Balaa guddaa of keessaa qaba. Balaa kanaaf ijoollee hedduutu saaxilame. Ijoollee hedduu saaxilame. Hiriyaa filachuu dadhabuudhaan. Hiriyaadhaan gowwoomuudhaan. Hiriyaadhaan oofamuudhaan. Kana akkuma ati jette warri kaan itti manii beekaa dhiibbiidhaaf akka warra aarsu warri dhaqanii itti caalaa dhiisisan lafa jedhanii dhaqan jiru. Namni yeroo baay'ee lafa dhoowwametti fiiga. Naqinaa lafa jedhametti fiiguu barbaada. Isa kanallee akka hin taane jaalalaan qabanii miidhaa isaatii fi bu'aa isaa itti agarsiisuu danda'utu irra jiraata. Akkas yoo godhanii ijoollee keenya oolfachuu dandeenya jechuudha. Dhaloota gaarii horachuu dandeenya jechuudha. Ta'uu baannaanii ijoolleen wal fudhattee baduu dandeessi jechuudha. Waaqayyoo kan akka goonu nu haa gargaaru sagantaa keenya. Sa'aatii gee. Egaa qabxiin nuyi har'a ilaallee qabxii tokkitti ilaallee innis maa inni ijoollee akka isaan hiriyaa sirriitti filatan gochuudha. Duuchaadhumatti garuu deebiin hin bahin achiin dhaqee wajjin miillan fuudhin jechuudha maaliif akka jedhan adda baasanii jaalalaan akkamittiin akka isaan deemuu qaban yoo isaan garmalee deeman illee bu'aa isaa akka sila jette hammeenya isaan eeggatu yookiin immoo kufaati isaan eeggatu sitti maadha. Sababiin isaa baay'ee kaasuun hin danda'ama. Hiriyaa jedhanii ijoollee waan tokko hin beekne araada adda addaa warri baran jiru warra ejjatti kufan jiru warra hojii gaarii hojjechuu dhiisan jiru. Warri fudhatamaniidhuma hiriyaan fuudhee lafa barbaade ittiin geessee akka barbaade godhan illee hedduutu jira bakka ta'eefi kana warri gochuu qabu. Ijoolleenis immoo taanaanii guddataa jiru bakka ta'eefi gorsa warraa sababii warri isaanii kana dhiisan jedhaniifi isaan caala warratu beeka bakka ta'eefi dhaga'anii akka isaanis karaarra deebi'anii achumaan yaada laachuuf hin barbaada karaa kooti. Egaan daawwattoota keenya kan daawwachaa turtan TV Mo'aa sagantaa maaddii maatiiti. Kan nu waliin mari'achaa turre ijoollee akka yaada waaqayyootti guddisuudhaa fi maatiin maal gochuu qabu isa jedhudha. Har'a qabxii yeroo darbe ijoollee hojjetaa cimoo akka isaan ta'an gochuu qabu jennee kan isa darbee wal qabsiifnee dubbanneera. Lammaffaa irratti immoo hiriyaallee sirriitti akka isaan filatanii hiriyaa gaarii wajjin mana barumsaas dhaqanii eessas dhaqanii wajjin akka ba'anii galan gochuutu nurra jiraata jenneeti kan nu jennee hin xumurre egaa torbee immoo waaqayyo jedhee qabxii ittaanu maal akka maatiin gochuu qaban qabannee isinii dhiyaanna. Torbee amma deebinee wal arginutti aniif qabbaneen hojjetoota istuudiyoo keessa jiran maraanii hamma torbee wal arginutti nagaan nu turaa isiniin jenna.